Isaatiin. Yoo ati kabiira ilmiidhaan beeka jette, dambi maallaqa kunoo dalaganii beefa quuhasaanii, beefa duguuggatee, naggadee, halkan ceehee, ooyiruu qotee, horii isaa eeggatee, ka'ee kabiiraa dhufa jee maallaqa kennan nama duraa dhumu siif kenna. Yookiin ati ilmiin qabu dambi malee si duraan dhumtu. Ilmi himuudhaan si hidhamu kana kabiirri kabbee dhahamuutu jira, kabiiraa irra jalaan jiru. Yoo ati kabiirummaan irra jedhu jette, ormi ooyiruu isaaniitti dalage kaafee jechuudha. Warra baaduu alaabaa darajaatiin namichi tokko waa hedduu waliin qabatu bara. Jaartii waliin isa dalagee jiru ta'e, ibidda keessatti hojjaa dhaabuu dansa dafee godhu isitti caalafanitti. Namichi tokko immoo raga faddallaa baaduu malaa baadiin rizqi hogguu jedhan, rizqiin tun maali? Beeka faayidaa jechuudha. Namichi miliyoona meeqa qabu yoo hammaalli jiraachuu baate, fuudhuun mudatu isii. Sanii isaa sirra jira jechuudha. Namoota tarreen adda addaa haa. Wanti fitti naman ta'an namoo bakkuma jira, bakkumatti jira. Eessu feerri naatu biyya irra cufarra jira jee makiinaa tokko bu'uufadhu jedhan akkam ta'a? Dambii dhufee horuuf malee. Duuba ta'an namni wal mul'atu. Faddallaa ba'adahum fawqa ba'din darajaatin akkana fa'a. Hima atatii eegamtu. Inna rabbaka sari'ul iqaab. Eenyu? Nama qaalii isaa, nama toohida kana dide, guyyaa qiyaamaa nogguu taate osoon fi firdiin ittiin godhamne turan sehinaa jechuu bara ammaaf laa. Orma kanaatu hedduu nama bilcufa guu kaase. Namni dheera fakkaataan inna rabbaka sari'ul iqaab eenyu? Liman asaahu. Wa inna Allaha ghafuurun rahiim. Namicha isa malee ka biraa dide dilii biraa qabaatus murataa kenneetii rahiimuun jechuun jannata geessaa. Sadaqallahu al-aziim. Bismillahi irrahmaani irrahiim. Alif laam miim saad jedha. Sura Araaf jedhaniin. Araaf dubbataa, Araafiin kun jogola jechuu beeka. Jogola tokko himuu dhiibu, jogola nama jannataatii fi orma jannataatii fi azaabaa idduudhaa jiru. Sani jawaala Araaf rijaalin geedalle biyya kanaa fi dalagatanii nyaatan ta'uu rabbii gatti dhufuu teenya. Jawaala Araaf rijaalin bakka jiru. Orma tokkootu biyya achi gubbaa jira, biyya kanaas deebi'aniitu namichi qaceelletti tarkaanfataan tahin hin gallannu. Nama tarkaanfataan cuftii jannata kote, inni booda aaneetu ganda kanaa taa'ee jimaa asii qabee yadma'uuna jaachi qajeela jannata. Oguu ganda orma hidhaa laala immoo kanarraa nu godhin kayyeessan dubbata. Bismillahi irrahmaani irrahiim. Alif laam miim saad. Alifii baa fi alifuma katabamu kan alif baa ka jedhan kan alifii fi laamii fi miimii fi saad. Rabbiitu ma'anaa waan kanaa beeka, isaa akkana qara'aniin je'e, nuti akkanuma qaraana malee dheeraa barraa murtadaa ta'e jechuun kabira kana jechuun qaba. Alifii fi laamii fi miim saad. Maqaa Allah ka alifii ka'u, ka laamii ka'u Allah inni jiraa miti. Latiif ka miimiin ka'u inni jiraa miti inni. Ka saadiin ka'u sabuur faan hin jiru. Sanii ishaaraaf gadi haa jedhani, haa ta'u waannaan dubbii maal fakkaata? Qur'aanni kun harfii 28 alifirraa qabanii hanga 28 miti. 28 kana nama numa katabuun waraqaa afaan Arabaatis liif numan dubbatuuni. Qur'aanni kun harfuma 28 sanirraa akka godhame ajabi. Akka inni kalaama namaan ta'in bakka irraa godhame sanuma. Igaltee miti. Kitaabun unzila ilayka, kitaabni inni quraanni gama keetii kuni. Quraanni kun yoo Muhammad illee hadiisa bane kan inni jira dubbate kun addaan ta'u gosa gosa dubbachuun deeggara akka kanaatti. Harfiin ammoo sanuma. Rabbiin akkitti jabaa dubbuma dubbate isaa quraana dubbatu kalaamni isaa kunii fi harfiin ammoo sanuma laata. Kanatti ishaara alif laam miim saad, harfuma sila arabii dubbatuu 28 san quraanni kun kanuma sanirraa godhame saniin katabee harwee harfii jiraati. Akka kanaa namni jechuu hin dandeenye, akkanaan rabbi jabaa beeku jechuutti ishaaraa akkana jedhan. Kun irra nama galtee naqa. Kitaabni unzila ilayka ammoo haadhaa kan inni qara'u jirtan kun, kan haasa'u jirtan kun, kan Muhammad beekan haadhaa Muhammad, kitaabni ati gandaan tokko jibreessisu jedhan kitaabni unzila ilayka kitaaba nabiyyii kitaaba. Aboo Muhammad isbiraa kana fuudh, isbiraa namichi akkana godhate. Namicha ilmi namaa ashraf al-khalqi Muhammaditti quba laatee namicha godhatu gartanii jeen jibu. Abdurrahman waan kanaa jecha aaree cinqamuuf maa namni farsin ayyuu hin jirre. Kan lakki jee kitaaba unzila ilayk, kitaaba kana naaf kenne. Falaa yakun fi sadrika harajun minhu. Qur'aana kana Muhammad anaatu himi je'ee sitti kenne. Falaa yakun hin ta'in fi sadrika harajun, lubbuu tee keessatti qur'aanni kun waan gandubbee dubbata. Idan jenna harajun minhu yoo hime gandi biyyaa nabaasaa akkamiin tahan jiini. Hin gallanna. keetitti litunzira bihi, kitaabun unzila litunzira bihi. Namnichi Rabbi sharrafii dhagaa fudhata jetti kun jirtu. Wa zikraa lilmu'miniin. Namicha immoo Rabbi tokkicha qofa amane. Gajanna gammaysuu maal jettaan nama Rabbii tokko amane bee yaada malee lulluuqqatta jannatatti jettee ittiin ta'a. Galte zikraa lilmu'miniin. Yoom nama gorsaa bar Quraanni nama Rabbi amane ni dagachuun dhabuu miti. Abiira mees jala laala fakkeenya nama dhuga naan jette ishee deebi'a. Kaan ammoo jallaa wal siin jiran jallaa akka azaaba dhayta jechuuf. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fi sadrika harajun minhu guje nu galte nu galte nu aboo Muhammad kitaaba kana anaa siif kenne falaa yakun fi sadrika harajun minhu. Kitaabumaan ani guddaan kabachiisamii uume himi je'e kana gamdinaan lolaanan dhiisu jettee himuu dhabuun dubbiin anarra iskaayinaaf jibira jira jechuudha. Itti buutiin danda'atti jechuun ruku Quraana kana ittiin takki jechuudha. Inni kun litunzira bihiidha. Nama jallata azaaba dhaqa jechuu wa zikraa lilmu'miniina. Namicha immoo Rabbi tokko duraanuu amane gammachuudha hirriibaaye. Akki jechuun duba gandaa ittabi'uu maa unzila ilaykum min rabbikum. Kitaaba kana habiibii katabne. Kitaaba kana ilmi namaan sannafne. Kitaaba kana ambiyaallee hin sannafne. Rabbii guddaa buuse. Ittabi'uu maa unzila ilaykum min rabbikum. Akka Quraanni fiduu kana jala deemaa. ولا تتبعوا من دونه كتاب خنا ديفته كتاب ربي خنا ديفته وقرآن دي خنا ديفته ولا تتبعوا أولياء من دوني دي القرآن بكتنا قرأ أمونا ميجي ربو أنا كذا بما بلا ما هنا رجعت تقول ساجد تاولا نور ما جت ما نور في تجي جت نمني ولكن تقول لا أيوة كل شيء أنا ربط قرآن جل جل ولي جل جل آد قرآن أكل جل مونج نكرة ربان بيتني ما أعرف شو أنا تقوت أنا رأيت بيجي خبيري تجيني بيا تقول لي دبك مال ربي حتى همني أقدر الرجل إذا داخل جرب بكرة بتبرع أكيد تقولي اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم كتاب ربي ما ليس بلا جامعة فايدات قبل خنا جل ديناو ولا تتبعوا أولياء من دوني كتاب خنا يتقالي كان لما تذكروا ليش ما ليش يا بلاي صحيح بالجنين إيجا شفتنوه أوه إذا جاء هركا قبتا الله ربي جرك جلال إنما كان من شفتي نما جلال قبتي زيغو إسان ما ترجتي لبيشاس مقابل ليش فيلا هجر لبيشاس خساسيتي أما هي لبيشاس ولبتي قبني تبقى تبتي ما غزا ساجي إبر إجي نبل ليش بقاجي ولي كل خساسي ولي خنا بويتان وبوزا فديكين كافيه خلي بليشني إخان مخايفة أم كان قطعوا در كيكودا إيسا قني يسوع المسيح عيسى بن مريم خجل رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم حيث لقيت أما سنقول الأزم الراي أنبياء جلسا كيف شنن والرمرة بسلام محمد إبراهيم موسى كليمه وعيسى ونوح هم الأزم العالمي إذا كلمة من ربي جاء أكم جين كويتهون عن جاجي أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون وهو أبو إيه بيكون أخذ ده ربي جاء أجي بدي أفهم فخايا نوتي سرّي شنكتو ما الفكرة جاء قبيتي أنا جاء يوجد إيش في البيت هو إذا شها قالوا ما في نفسي ولا على ما في نفسك إنك أنت الله من غيوبي أنا أمه تنين من جاء في البيت وتكتي أتي ربي تكتمل جري شو يقينا من بيت أشياء كتير من مرتاني كان كبوه بدي ما هو بدر جبر خبيرة خيّة وأدران بعد كان كرامة بعد جا وجماعة هي وجد في يا وي سوي رجالا في سادة نفاء ومن يامه إيه ما دمت فيه عندك كي تجري كان عندي فلما توفيتني إذا برا ربي سقولتها سمعتي تبقى أبا على المكان سمعتي أنا إذا نزل ملء قلت أنت ما نغافة جاتك يا موجود كه إنسان جنو براتنا ودي جبريل هي ميكائيل هي جمال جبريل جاني جلت يا وقت موجود جبريل بدي شو قلت لك بس سورة خبر شو جانا أنا في بربر المقابلة يعني ميكائيل كان ما بر كان عزيز أنتم أدللتم عبادي لا لا أبو جبريل إيه اسم دور من يا ما ما بتجي تجبانا جاني جبا خلاص جاني أنتم أدللتم عبادي إذا ندللتم ما بدي كريتين namicha ati naaf tola jedhu hogguu si biratti xinqal kan namichaan egaa qabadhe haa jedhu jechuu fi akkana xinqalaa rabbiin isaa balleessanii namichi isa abdate san haa bakka dhabu jechuu. Gaafa kana duuba nama Rabbii kana bar yaamuun isa rakkisuudha jechuu kiyya laal. Jibbuu fi miti mu'mina namni jibbe namni waliyyii jibbe ni kafra laal laal. Alaamaan shaqaayaa bughduul awliyaa'i. Alaamaan ammoo hoo sa'aadaa hubbul awliyaa'i. Walaakin nuuf tarii jedhanitti waan inni wala taghluu fii diinikum je'e dubbii inni hin qabne daraja qaba namuu darajaa Rabbiitiin hin yaaman. Achumaa gad niis hin xiqqeessan na ormaa fi niis bal'isan jedhanii iddoo tana dhaaban malee. Kunoo Qur'aanni akkuma kana dubbatee kiya Muhammad kitaaba kana naa si erge duuba falaa yakun fii sadrika harajun minhu laal. Aboo gamti kuni birrii wanna jee arra namni tokko dhufee jedhanii Rabbiin tokko ja'e eeysaa dhufe jedhanii gandaa na arihan jettee himun sodaatinii yaa Rabbii jaa akki jettuun jaboo dirruma baasi. Ittabi'uu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waanuma Rabbi biraa dhufe kana isaa jee humaa anaan jala deema walaa tattabi'uu min duunii awliyaa. Humaa kitaaba kana jala keessaniitiin waliyyii nuu ta'a kana hin jiinaadha. Qaliilan maa tazakkaruun. Isinuu ifiifuu jimaatti geessitan nama Rabbii kana. Rabbiin immoo namni Rabbii kuni faayidaan qabuuti faraqaa galchuu hin danda'u jechuufi. Man yuqridullaha qardan hasana yudaa'ifuhu jee. Namni miskiinaa kenne nama Rabbiitii namicha kenne anaaf liqii kennite isarra faraqaa hin eeggatinaaya. Amiirri faraqaa agabuutii siin galchu os barana sirraa fudhateetiin maas osoo siin galchu nama dhufuuf dhufeetu waan qalloo fudhatee itti dhaabbata. Ati ittuma kenniidha irraa kennaa namichaa las jee namicha hiimuun tarre kanaan ni tara jechuu dubbii miti. Afala tazakkaruuna akkana kaa. Wakam min qaryatin hedduudha biytiniin ahlaknaahaa ani fixe wajaa'ahaa ba'suna. Nama tawhiida kana dideetii shirkii godhe hedduudhaan bar ani na dura fixee fajaa'ahaa ba'suna azaabni kiyya bayaatan halkan yoo isaanii rafu jira. Biyya hedduudha addunyaan kun hedduu turtee nuun je'amma. Yaa dhiiroo isin wallaalinaa. Jimaan akkana isinii magarse kana. Midhaan akkana isinii godhe kana. Isin wallaaltanii namalee ka biraa hin yaaminaa. Isin gaa asitti qajeela kitaaba dhaggeeffatinuu kaanat lahum jannaatul firdawsi nuzulan isiniin jeel je tana. Ka biraati barbaanamu akkana jee haa gorsuuf hin jee malee isin kun ammaa jemmoo kaanat lahum jannaatul firdawsi nuzulan khaalidiina fiihaa mannaaggashaan jannataa waan naa katama qaba laal. Akkuma addunyaan qabdutti firdawsi jedhaniin gaddasaneehi mana qabdanii laa yabghuuna anhaa walan bakka san jaartiin cuftinuu manni inumaa cufaa kufumaa gar biraatiin dhaqaatti hin barbaaddu ka jannataa achuma teeysan isiniin jee. Ka biraa baanaa bara namicha Rabbii sharrafsiise immoo fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan laal hedduudha jee kani isaanii hirriba jiru ka jaartiin halkan irraa taa'i jee azaabni itti bu'e laal halkan. Oo hum qaa'iluuna kan ammoo warra qooqeef wallaale isaanii barcaa bitatee jimaa bobaa kaayatee taa'umma taaksii xiyii godhaa gaggaggalee bara Rabbii hin jiru jee kana ohuu qaa'il isaanii makaddaa dheehu qeeyluula hin beeytaanno liqayyil isaanii jee girjin kaniin godhee hedduu duuba obboleessa lubba dhattee fi lubba fi na harkaa qabaa isin dagatinaa. Famaa kaana da'waahum iz ja'ahum ba'sunaa yaa ormi sun ka Rabbiin hin jiru je'ee akkasitti boonaa jimaa magaalaa bitateetiin Rabbiin hin jiru je'ee bakka takkatti taqiila goona je'eetiin teebilla if dubbira kaayee akkasitti taa'ee san azaabni dhufnaan akki jaayya illaa an qaaluu innaa kunnaa zaalimiina hoggi jabduun dhufte yaa dhiiroo numaa kan gooltaa numa kasi qofa yaammachuu dhabee ka har'a meeqe takittiin qaaluu gaanii ni qaceella akkanuma jaan jabarbuu jabaatte namni anuma qofa yaamaya falanas'alanna alladhiina ursila ilayhim ani guddina kiyya akka kadhe falanas'alanna niin gaafadha je'e kan akkana haftanii seenina alladhiina ursila ilayhim ormaan anbiyaatti Muhammadoo orma kana ka qaalii keessan eege ka qaalii ka immoo Iisaa eege ka tole ka dide ka Muusaa ka eege ka dide ka Ibraahim ka dide ka eege ka Huudi ka Saalih ka eege ka dide ka Nuuhi ka dide ka eege cufaa'u orma saniif gaafachuun hin ta'a mataa sanii maal deebiftanii jeqaman baroota keessanii je'ee. Seelganiti falanas'alanna alladhii ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin isiniif gaafachuuf hin ta'a isiniif. Dalagaa si erge sun dalagaa irra oolchitee ittiin ta'e iblaaqa irraa gaafata ka. Aballagtum yaani gannuuni. Ishi ormatti himte moo dilli kun akkanatti namicha kanuma galatsaa gootee ati qaraasifte dilli kun cufti irra gaafate himte moo hin. Ani gama kiyyaan hime laal. Falanaqussanna alayhim bi'ilmin. Kanumaan beeku lanukhbirannahum an ilmin bimaa fa'aluuhu. Sigalte? Kan beekun himaa fi wiisan laalan. Maaliif? Wamaa kunnaa ghaa'ibiina. Hogguu reefu walanas'alanna allaziina ursila ilayhim isiniin gaafadha. Aboo kitaabni Muhammad Qur'aanaan isinit dhufee shirkiin dhoorkaa Rabbii tokkicha malee hin taru jechuu qaraatan moo hin qaraane je'eetiin isin gaafadha jennu kana baanaa bar. Kakateetu ja'a bar falanas'alanna allaziina ursila ilayhim. Isinuma kana kan nuti dhageenye kana nu gaafachuuf ta'a gooytaan. Walanas'alannal mursaliina ormaan erge Muhammad isiniin gaafadha. Maal jara kana ka itti himtee kitaaba je'eetiin gaafadha je'e. Falanaqussanna alayhim bi'ilmin. Osumaan beekuutiin amma akka nuti dhageenye ni beeka. Akka isaan himanis ni beeka. Innuu if dura beeka Gooytaan if dura beeka laa wanni qiyaamaalleen isaa duruu dabarte. Beekaatiin gaafadhaa je'e. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin ani fagoo hin jiru. Hogguun Muhammad hogguu anbiyaan himuus fagoo hin jiru bira jira. Iblaagu rasuuli quba qaba. Si galtee? Ammallee uumama kaaniyaa hoo waan dalagan quba qaba laalla. Kan isii quba qabuun gaafadhaa. Wal wazni immoo yaa gaaf wal wazni yooma isin guyyaan gaafadhu san guyyaan isiiniif gaafadhu kitaabni isinitti hin dhufnee boodu guyyaan anbiyaadhaan odeessite ati hin himnee ji'u suni. Yawma su'aal al-mazkuur sani al-haqqu adliidha. Sisteemni sani adliidha. Waan cubbuun biraa sirra kaayamuu hin taatu taaf. Namichi waan hin dalagin hin qabuun hin jiru, waan ammoo dalagate duraa hin muruun hin jiru wal dabarsuun. Aboo bakkuma jara badii dalagee si barbaacha ragaa kanuma isaanii irratti deebisanii itti bitan hin jedhani akkasan hin jiru. Faman saqulat mawaaziinuhu namni mizaanni isaa ulfaate guyyaa sana. Namni qiyaamatti guyyaa sadii jedhanii muttaqii kabaa'ira laa kabaa'ira lahum laa muttaqii ka jedhan waliyyii ni beeytaa miti waliyyii san ka kabaa'ira hin qabne aboo mukhlaxuunis ni jira jedhan ammaas bocolika kiyyaa kanaas ni jira wa kuffaarun ammaas callaan gootummaan hin jiru ka jiruus ni jira ka rabbummaa sanuu muttaqii kan jedhan hasanaan isaanii mizaana tokkorra kaayan si galtee kaa. Kaffin kaan ammoo fa'in kaanat lahu fil kaffati al-ukhraa falaa ja'ala Allahu li fi kaffa ghaa'iru waznan. Si galte waan badii gurguddoo malee xixiqqoo ammaa ni dhiisaa hoo bara. Ni dhiisa maaliif dhiisa? Maaltu dhiisa? Bar Rabbi tokkichatti hogguu amanan too'inni kun wanni jabaatiif dilii xixiqqoon ni dhiifamti. Dilii xixiqqoo ta'e jennuun kabaa'ira haddiin waajiba taatuuf namoonni beekaan ja'al qatlu. Si galte qatlu nafsii fi wazinaa fi wasariqatu wa shurbu khamri kana jedhanii miti. Waan kanan tahin takka bar sanillee gaa nafsiin ammoo dirree waan jedhe sanis gooytaan numa dhiisa firmiin dhiise jee salaannummaa nu ni deebisisa jee innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati jedhan. Salaanni shaniini. Salaanni shanan subiin laal zuuriin waan eega subiidhaa eega bareedduu tana magaalaa fi kanatti as dalayte hogguu zuurii sagadde. Sarrazame jechuu. Hogguun isin iddoo zuhurii fi asrii iddoo adda iddoo asrii sagadde numa haqama kun. Waan maghribaa fi asrii iddoo maghribni ni haqa. Waan maghribaa fi shaayii iddoo shaayiin ni hayti. Waan ishaayii fi subii iddoo dalaga subiillee ni hayti. Dalagadhaa jechuun salaataa na bartan mata ni irraa haqa jechuufi malee wanti biraa takka jechuun hin jirtu. Wal waznu yawma idhinil haqq guyyaa ani isin gaafadhu malaayikaa anbiyaa gaafadhu fi ummata gaafadhu sani haqaa faman saqulat mawaaziinu namni toltuun inni dalage reefu toltuu reefu waman ja'a bil hasanat falahu ashru amsaalihaa jedhe namni Rabbiin tokko jee kai waan dalage kudhanii kataba baasa badiin takkumaan katabame hogguu billama hadarb laalan hasaraan irra hedduu taatii miti faulaa'ika humul muflihuun najaa baatee deemi jechumaan kan waraqaa kennaniifi waraqaa natsaa waman khaffat mawaaziinuhu laal isaatiitu hasanaa matumaan hin dalagin egaa ibaada dhiiseeti sayyi'aan illee takka takkaa katabamu. Waman khaffat mawaaziinuhu faulaa'ika allaziina khasiruu anfusahum isaatu namni ajjeessee fasaaree maali bimaa kaanuu bi'aayatinaa yazlimuuna. Faulaa'ika humul muflihuun namichi Rabbii tokkicha amane abadan miizaanni isaa ulfaachuun dhabu jannatuma dhaqa. Namni immoo Rabbitti sharrafsiisee isaa achitti waan takka tasartuu jira jee isaatiif waman khaffat mawaaziinuhu faulaa'ika allaziina khasiruu anfusahum. Kamin nafsee khasaare jennaani mana hidhaa if geesse kaa. Maal dhabee khasaare mana hidhaa if geesse. Guyyaa jaartiin dubra deebite jaartii isaa tagaafa duraa asitti garteetiin ayyu guddoollee taatee addaan baate. Isii dubra deebite. Isii asin nama aarsistu achitti nyaahuun aarsine ahlan wasahlan jettu kaa. Asitti illee fuulli godoo ta'e ta fuulli isii inumaa iji gubbaa tettee. Si galtee sani dhabe kaa. Ganda guutuu jirre ka dullumtuu jirre san dhabe. Sanii if kasa guyyaa jimaa ukulaa daa'imni jimaa ka lulluqanii jimaa shimbirsan yobbi cufaa'uun sani if dhorke kaa bimaa kaanuu bi'aayaatinaa yazlimuun. Maaliif aayata kana waan inni jiru dideeti shirkii dalagee if godhe, namni badii dalagee if godhe malee nama godhe hin qabu. Laqad makkannaakum fil ardi je, yaa ilma namaa, yaa ilmaan Aadam, kunoo dachii kan abbaa biyyaa godheetti isin teessise. Bishaan qachii yaani kunoo ijmaa dhaabuu fete, bunaa, burtukaana, amba amaarree jira. Yoo mana ijaaruu feetu, waja'alnaa lakum fiihaa ma'aayisha, jiruu teessanis dachii isinii godhe sababaa isin jiraattu. Mee ana kana aboo namni naa achi wal yaamtanii jimaa fudhattanii itti yaatan sun ta ifiifuu jimaa na uume san nyaata malee aboo odoo tare ifin godhata. Akkamitti isin ana kadachii isinii godhe bakka mana itti ijaarattu naan seekan. Waja'alnaa lakum fiihaa ma'aayisha, bakka itti mana ijaaratanii jiraatan, bakka dhaabbatanii biqilchan. Qaliilan maa tashkuruuna, hadi isumallee hin qaanfattanii shukrii anan gootanii jechuu kan akkamiin na biraa mee akkamiin dubbummaan teessan ka biraa nama isiniin godhin na ijaatan jechuu maanaan isii wallaahi bara akkana jechuudha. Qaliilan maa tashkuruuna, hin qaanfat sababa boo mee kanaaf isinii godhe ana malee jiraa ijaa bar dhuguma jire. Wanni sun bar addaan nu urkee karaarraa akka isin hin meelle jechuuf. Yaa ilma namaa gujuun inni bar afattakastum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim naf'an walaa darra. Quraanaatu qaba namicha kana inni arra jechuu kan taane. Quraana kana namni cufti haffazeeri beeka bar. Quraana kana ammas quraana kana fedhuun waan inni jeessanii yoo dalagan malee qara'uu fedhuun hogguu namni du'us qotaa quraana nuu qara'a kana moo kanan akkuma ja'ati fedhu waan inni jee guddaan irraa walii qara'an akkuma inni jee kana fedhu baatan maal irraa quraanni hogguu namni du'e qara'an waan inni du'e eegan feene maal nama sanii godha obboleessoo. Quraanni nu qara'an namni dubartan mun gara quraanni itti jiru quraanni kun قل فتغزوا من دون قل من رب السماوات والارض محمد اكي جتون نملي نوبرا يا موني تاوجي انت مجيدي بركة تاني من رب السماوات والارض دكي تنا توجد الكتو ثاني من خبير اللي ولي اللي وزن ابو بها جوها خن اينو اولوري خن شفاهو اينو اومجي خبيرا اومي نبي اومي مرايكا اومي ولي اومنتو قل الله جي قل فتغزوا من دون دوم سوك لبدا يتنوت ولي لا يملكون لانفسهم نفعا نمي تفيتي كنت الرئيس ما يبونا عبدي تقولتها سنين موت لقمي جتني مقابل ليش ذني ما ناسا خنا قرآن دبت مو دبن بليزو توحيد خنا وني تجد قلت أنا كان جين لا أفلا غنوا في الوجبة ولقد مكناكم في الأرض أنات إسمي قئ كذا وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم أناتي تسين أومي أنا ما أومي إنه آدم ناتو أومي هاول في بيرا ثم صورناكم دوب أناتي آدم بيرا تلشي غيشت إسم كان إسمي فيني مايا إيه آدم بفوني في إيجتي قولي إسبيتي يلقى ثم صورناكم على الذرة وانت تكهوة تدويدة ساتي أومي لكن دويتي خيسن دويدة ساقي سجرتن خبجة سر والالتني أنا خيسن كبجة خنا بيسنيتي مخلوقك خيسني إفما وليامتني ما رما قلتا ولنجيتو تناجي دبينتي. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم جئ ولقد خلقناكم إذنيس أومي جي أبا خيسن قلتوا لآدم ثم صورناكم في ظهر العالم الرابع خيسن دويدة ساجرتني نبو أصو دويدة بيتي جبتون جاني بي أصو دويدة بيتي جبتون. ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم أبا خيسن كان سلامتا خنا جئني خبجان كان أولي مال صافي ربي مخبجي ولا الكنيفي ملائكة هنيان تنبيه الذين لا يعصون الله ويفعلون ما يأمرون خوار ربي مليهم دلين السن سمير سلامتا إسمي خديم جديدة خيستي فسجدوا برقدان سني جبراني ميكائيلي أسرائيلي أزرائيلي أرمشوني برقدان سني ومن ملائكة يتقلن كنزل إلا إبليس أبا جاءني خجانين لمن كان مدرع آدم درت أوليت جرس فروانيات وتنين الدري بير ملائكة إذا ميت توري وني بنت البكاني أبا درا جدو وين أسيب بردوري لم تكن أسيب بردوري إيه إبليس كوني بر أنا تمليون سبيدرة قلت له آدم تلشني. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال آدم كنبي إبراهيم أمي والجان من قبل ورمض ما تبقى يسني خوانيات ذات مثل ربي لو من نار السموم الراهين أمي من جسم الدبل الرأوميتم ووراني الترانين فمن إيه ربي آدم الرأومة ويرى درجها قديمة. Akkanuma badiin dachii wal balleessanii gooftaan dirgim itti godhe. Namichi kun duuba tarkaanfataa taheeti Ibliis kun gaafa san tarkaanfataa qaalii Rabbiitis godhee isaatu malaayikaatti duulchisee sanyii isaa san fixeen jedhe. Warra badaatii. Egaa namni azalitti waa barnootaa fi ibaadaan naman qajeelchine egaa jannata naman geessitu nu barsiisuu fi gooftaan Ibliis kana gaafa duraa qajeelchee orma sanyii isaa badaa sanitti illee duulchisee amata 3,000,000 dura Aadam duraan jedhan laata. Gaafa malaayikaan asirra teessoo amata 3,000,000 malaayikaan dachii kana irra ta'a. Gooftaan dachii kana eega uume ture amata 7,000,000 dura fagoodha. Jaannis ichi dura uume. Bilisana nyaatan dirqima godhan ilaa xayyaaraa fi jeetii fi Apollo sami baana jedhanii booda boombii gurguddoo tolchanii dirqiin wal arraabee fixe. Qarree lafuu beeka akkasumas dalaga gooftaan. Namichi sun gaafa tane safara waa nyaatu ta'uu fi kaka'eetiin amata dila kana malaayikaa wajji ibaadaa godhee bakka meeqa shuumamee sigalte Arsii qofaan amata 15,000 faa xawaafa godhee sigalte bakka amata 30,000 taa'u booda macarrashaa amata 40,000 isaa jannatatti shuumii ta'e la shuumii jannataa kan Ridwaan kun kittilii isaati gaafa gooftaan Aadam tolche kaa. Namichuma kana hinaafe kanaafiitu khaliifaan godha sitti hin jenne biyya tanan biyya ta'e dursa irra taa'ee nyaataaya. Wanni kana namni bara namni biyya tana taa'ee wal dhiisuu didee biyya tana taa'aa je'eetu ka malaayikaa ta'e wanni duruu ka malaayikaa ta'ee malaayikaa ida'amee si galte namichuma kana wilii dachii sanatti inni jaa'ila fudhadde khaliifa ta'e jennaan akkami ishee uummatan namichi sun harkata jechuu aara. Hogguu sana gooftaan maal godhe kaa malaayikaa waliin akkira gooftaan ammati eega namichuma orma atajalu fiha man yufsidu yasfiku dimaa nama dhiiga namaa gamma kabajii dalagumma gooftaan tolchita wanaa nama sabbihu nuqaddisu nuti tasbiiha taqdiisa malee goonu naaf beekaa jee aboo gooftaan eega garallee nama nurra beekoma qabu nu jedhanii bara suuta walii hasaasanii malaayikaa jaaban garallee gooftaan eega dide nama nurra ويعلم ما تبدون وما تسرون خير ما تبدون ورما بدا أمتني قبان خير تنسن وما تسرون أنا مش عارف يقولون ما سووا تجار وجوزي آدم تبرتي برسيسة وإنسان بينها ناهما من وين قرأنا يجي جبريل فان من آدم التين قرأسه هذا سلام تخير أنا مش كبير أجل شو إبليس دوبها إلا إبليس ندي لم يكن من الساجدين قال ربي نجي إبليس من بيقول مش أفهمي بر إني أمام ميك سوريتي أني أمام مليون ميك أتائي جنشومي جنة تهي سنجل لما بس إنتي تنكرني حسي تجني بيتني حسي نما ليبر نمبي بيخون هريني تاك حبير نما ليبر بيخين تجلت بو أنا مش من أنقر خيني عمله هريني يولد يمله تقدم بيخيني سنجل لما بيخان ماتو هريك قبل ماتو مرة ماتو ولا سنة بدي يجيب تبر أنا شوف لا شوف جني واحد ينسى قبل ما في الأمل من سالها بر عدو خانو واحد ينسى في بدل الشغل يأكل تشار على سود عادني لا يسود قفتان طويل قبرتها مال نمي واحد ينسى نمي والدي ينسى نمي تنسى بل أتمنى من جنب دي ما مكرة خير لا يريد أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه واحد ينسى يا سيدي توريد في سيد بندا سيد ملك بول مش إيشات أنا كنا وجدت والله جنة البيت بجركة وجدت ما أنا مثل أخي أنت نبيك وجدت والله كل ده السعيد قلت وأنا في جبت ملك إذا مو من الجبر دي كنا كنا قوة كنا وجالت دان نورها وخصوصا كرائب لسنتا لا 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 كم مدة إني إذا ما تجي الله تجي إذا مرتو فلان خلينا نسأل لا إذا نمشي سنة لا سلامتا خلينا نجي ودين يجي كنا سلا ودو هذا سلامتا ناخذ نجي دين جاني ولا إذا مرتو كجلال ربي أنا تيجي نمشي سنة سلامتا خلينا نجي نمشي سنة قرآن في موتين الرشو يسبون بجوتين بدي إيه اعتزاز جديد قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين يعلى أنا قال نار جديد ذاك والجان من قبل من نار سموني ذاك من قر لا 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 وبيجني تاني قلت كذا ولا كيف تسمي أنا أقوم تيجي بر بيجي بيجي البلام قال إيه.